Biiftuu sunnaa ibsituu dukkanaa. نحن نتحدى أهل البدع والأهواء، أهل البدع العقائدية وأهل البدع السياسية، نقول بيننا وبينكم السلف، بيننا وبينكم الكتب. كان أحمد يقول أهل البدع بيننا وبينكم الجنائز، ونحن نقول ذلك ونقول بيننا وبينكم الكتب، الكتب موجودة. قال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Dhimma ganda kanaa haasa'uudhaaf waggaa 3 dhiibbaa fi gadadoo fi cunqurfama Dargi Minilik keessa namni irratti raawwatamii nurra raawwatamtee har'a furmaata laalla jaarii dhufuun bareedaadha. Akkana waggaa laakiin wal beekuunii fi waliin jiraachuunii fi majlisa majlisaa miti. Haqni haq abadan. Ana aduru maal daliilu ihdaa. Waa'ee kanarratti dhimmi dura ka'e hawaasaaf beekaa, warra wal kaatu qofa Rabbi nu qoyyu. Anarra waaliin ganda kanaan jechaa ture ifaaf bilisatti akkaan isinirra je'erra ulamaa kanarratti irra jechuu qabu. Haa? Idan kitaaba Saalih ibn Fawzaan Fawzaan Irshaadii fi وكذلك الأجوبة المفيدة إلى أسئلة المناهج الجديدة كتاب جامو في kitaaba kursaa fi jedhaman adda jedhamu kan ijoollee qaraayisuu jira. Yeroo san keessatti haala nagayaatiin sheeka keenya sheeka guddaa biratti daawaa godhaa jira. Osoo kanaati guyyaa tokko anaa wajjin haasawee osoo hin beekne, guyyaa tokko rakkinni kun rakkina maaliiti osoo hin jenne, eega sheeka guddaati abbatti osoo isa beeynuu Sheekh Usmaan firqaa salafiyyaa ja'amtu takka ganda'a of leeseenee nuun jee. Eega dubbiin san deemte ganda kana keessatti salafiyyaanii fi ahla sunnati wal jamaa'aan tokko. Nuti salafiyyaadha, ahla sunnati wal jamaa'aadha, xaa'ifatan mansuuraadha, firqatan naadiyaadha, ahlal hadiisi, ahlal atharii, kun hundi maqaa ahla sunna wal jamaa'aati jechuu gandi hundi ni beekamu. Shakkii qabdanii akka dhaan wanni guutuun keessan inni mucaan kun akka malee ta'e jechuu yaadu, arrallee salafiyyaa ta'e warri jechuu yaadullee, Rabbii tokkicha sodaadha, akkaan salafiyyaa duraa ta'uu naa kadha. أفتخر بهذا. شوف, yeroo kanatti salafiyyaan ahla sunna wal jamaa'aadha, firqaa birootiin hin dhaabbu. Sheekh Usmaan yeroo jennutti sheeka guddaa bira baallamni dhufe. Yeroo waliin dhayu dargaggoon gandaatti isin jirti, sheeka ahla sunna wal jama'aa jechuudha salafii. Nuti salafuma sirraa dhaallee karaa kanaan jiru sheeka keenya guddaadha. Yeroo kana salafiyyaa jaaddaa kitaaba kun salafiyyaa nagal jaaddaatu Shee Aliyyiinii fi Shee Usmaan ichitti ragaan ammaas guutee jira. Salafiyyaa haaree jechuudha. Kun salafiyyaa nagal jaaddaa kitaabni jiru salafiyyaa dhugaa, salafiyyaa sirrii akka salafa dabree jala deemaa jechuu miti. Salafa haaree tokko ka Abubakrii fi Umar faan hin ta'in tahaa ja'a ja'anii kitaaba san Shee Usmaan sagaleen isaa amma jirti. أقسم بالله, Saalih ibn Fawzaan Fawzaan faan kitaaba taqriiratti godhanii ulamaan guddoon biyya Suudii Arabiyaa beekamaan san kitaabni taariika qaba, abbaa qaba. Osoo kanaa kitaabni kun salafa dabre sana Abubakrii fi Umar faa dhiisaa haareen lafaa tahaa kitaabni kun ja'a jee Shee Usmaan dhagaa irra kalallamu jira. إذن Saalih ibn Fawzaan Fawzaan عنده jaahil. Addunyaan ni daawwatti. وبعدين sheeka bira guyyaa san yeroo haasofnu, maaliif ganda kana arrabsitu? Maaf itti yaamii yoo rakkoon jiraatte? Jee sheekni loleenii eega dhugaan kun mul'ate sheeka khayrii nama gaafadhuu jee jechuudha. Yeroo kana eega dhugaan kun mul'ate anaa dhiifama gaafata jedhee nama dura ol kenne. Yeroo kana gandaas majlisa keetitti yaamiiti ni jirti, dargaggoon yaamii waraabbii sagaleetti ni jirti, yaamii rakkoon takka ganda kana seenne dhiifama gandaan ji'ii ganda biroo irratti majlisa keetti irratti sheeriin isaa dhufu jechuu irratti ichi wal taane. Ganamni jimmataa Shee Aliyyiin nan dawwaleefi sheekaa si dubbisa naan jedhe. Sheeka guddaa baalee. Yeroo kana kalee akkam nu goggoote jeen lole sheekni guddaan. Maaliin isin jee sheek hawaasa maaliin yaamte nutti? An hawaasa hin yaamne. Hawaasni rakkina ganda isaa furachuu dhaqe. Maa sheekoo maan ala dargaggoodhaan ala ba'aa jedhanii sheekni halaal guyyaa qalanii ol seenaa jeen dargaggoo isaa ol naqe. Ganama boruu eega ol mari'ataniin booda maaliif hawaasa nu fidde lola sheekan lolin kaa. Salafiyyaa eessaa fidde sheeka walumaa salafiyyaa nuti. Sirraa hin dhaale kitaaba tooyyaa jechuun hin deebiseef. Yeroo kanatti guyyaa san Sheekh Muusafaas yaamnee ulamaa hedduus yaamnee waliin teenyee haasoynaa jennee addaan galle. Baallama jette san qabii ichumarratti waliin laallaa sheekaan jeen. Hin qabu baallamaas isin hin qabne qilleensumarra maqaa si xureessina naan jedhe. Xureessinumaa islaamni guutuu ka salafii aala sunnaadhatti beeku salafiyyaan ijmaa'a kana mormuu hin danda'u jeen. Kitaaba tokko ka salafiyyaa firqaa jalloodha ala sunnaa mitiiyyuu achi taa'aatii maqaa isaa natti himaa isin jalaan deemaa rakkoon jiraa maaliif kitaabni kitaaba jechuun ture. Waggaa 3 kitaabaan haa haasofnu jechuu ganda kana guutuu keessatti ture. Wanni jiru maali? Shee Aliyyiin eegas booda itti gaafatamaa dhimma Islaamummaatiin hedduu dhadhaadataa turan. Itti gaafatammaa dhimmaa aanaa dirree majlisa dirree xayyaaraati na dawwalee osoo dargaggoon na bira teessuma na kiyyatti yoo kophaa sareen sin nyaanne naan jedhe sareen na nyaachuu sanii fadhaan jedhe allaattiin yoo kophaa sin nyaanne naan jedhe allaattiin na nyaachuu sanii fadha shee Aliyyi eega dubbiin tun dhufte eega tumsi tun sane diinii yeroo kanatti Eega turtee dubbiin turtee booda majlisni aanaa dirree xiyyaara akkatti dhiyaachuu dide jarri isumaa jedhe naa barreessee koottaa yaaduu duudaa wale jechuudha. Sareessi yoo allaattiin sin nyaanne jedhee lama danaa mari'achiisa. Niin dide dhaquu. Qaamni siyaasaa na yaaman itti gaafatamaan paartii badhaadhinaa haree dirree xiyyaaraa Mahammad Jabal na yaame waliiniin biraa dhaqe. Qaama siyaasaa qaama mootummaa yeroo bira dhaqee waliin haasa'u jarri kun akka isaan nu jiran ati makoraa ni beektamu hin beektu haala inni natti hin jiru arraba diraman. Saniifuu ulamaas yaamtanii qaama nageenyaa jidduu taatanii Waan ja'amaa jiru ichi dhuftanii gandaan na beekaa murtii ulamaan haa gootu kana godhuudhaaf karaan banaadhaan jeen. Ammoo jara allaattiin si haa nyaattu naan jedhuu fi kana arrabsaa jiru wanni bira dhaquuf lamada waan narra raawwachuu deeman hin beekuun jeen. Jiraachuudhaaf mirga ni qaba moo qabu ni qabdi. Sanii hunda irraa dhorki jeetiin biraa galee eegas booda waraqaan dhufte waan ajaa'iba sitti ta'u. Ahbaash naannoo tana keessatti Beekanus beekuu dhabanii isaan irra naatti qaabsaa'u ture dargaggoon na beekaan. Yeroo kanatti sirna Ahbaashii keessa waan nutti hin dalagamin masjiida qarshiin takka biyya birootii dhuftee masjiida kana hin jaarin ganda Aawoflee jechuun dura bara gurguddoon gandi Aawoflee ganda Kombolchaa gadii fi Adaree oliin Aawoon asitti gabbaramtu. Ganda kana anaa keessaa buqqaase ilmi sheeka keenya irra baratee amata sadiin teenye eega qubbii diigne jechuudha. Arra lolli nurra baname karaa Sheekh Usmaanii yoo qubbii jaaraa ta'e malee waan biroo hin beekne. Yeroo kanatti masjiida kana keessatti akkan qaraasifne imaama akkan taane jechuudhaan waraqaan nan dhufe. Yeroo dhuftee Waan ajaa'iba isinitti ta'u ani gaa imaama ifi hin taane gandaaf beekaa gandan akkana jaanii ani imaamummaa teessaniin dhaabaa kunoo waraqaa kanaatiin dhufee hin jeen. Gandi waliin qabameeti araddaas dhaqee aanaas dhaqee waa hundaa'u imaama keessan isintu beekaa warri mootummaatis je'eenii galan jechuudha. Akkasittiin salaachisa. Osuma kanaan kennuu Milishaa qaamni mootummaa quba hin qabne bitanii natti erganii mana milishaan narra cafayte hagan diyaatu. Waan achiin dhuftee jechuudha. Mush islaamummaan jijjiire tamtu ganda kana keessa jira dirree beetiin kitaabaan jechaa jira gandaan na beekaa. Ganda aawoflee maal ta'e jechuun beektan ammoo warri dhufu. Ganda jimaan haraami jiru. Ganda kofoon haraami jiru. Ganda akkana beektanii har'a shawwanni tokko hin jiru. Yoo kun jiraate atuu alaa ruusil khalaayiq biyya irratti hin towbadhaan jechaa ture. Yoo salafiyyaan firqaa jalloo taate. Salafii warri maqaa himatee maqaa salafiyyaatiin daldalu salafiyyaa bakka hin bu'u. Warri maqaa salafiyyaa himatee rakkoo qabu ni jira. Warri ammoo aala sunnaa himatee akka Abaashiis rakkoo qabu ni jira. Jee isin barsiisuun turre biyya keessatti. Kana isinii beekamu. Isaan wanni ishee Usmaan mormaa ture salafiyyaan numan jirtu. Dhibbaa dhibbatti arragaa. Waan inni hizbii sodaadhu fakkaata. Ijmaa'a ulamaa waan ajaa'iba sitti ta'u ulamaan asii dura dabre guutuun salafiyyaa ijmaa'ini islaamaa takkaa nama mormu. Beekaan asii dura baratame fi gurguddaan irraa dhale nama ijmaa'a mormu takkaa kan dhagahin Sheekh Usmaan ijmaa'a mormu addunyaa hundarra beekee har'a dhufe. Idan tana tana. Akka booda salafiyyaa ta akkanaa takkaan jee ta akkanaa takkaan jee jee isin duraan baane salafiyyuma mormaa turan. Aala sunnaa fi maqaa islaama jiru malee hin beeknu jechuu ture. Kana naa qabaddaa. Akkasitti Ragaa jira. Doorsisni ilaa dila kana na godhame sheekootii keenya gurguddoo osoo isin lubbuun jirtanii sheeka bira yeroo dhayne sheeka guddaa waraqaa majlisni akkana nu barreessee masjiida dhiisaa majlisa dhiisaa jiru maqaa Shee Aadamiin muftii jaamtee barreeffamte. Sheekni akkamiin yeroo kana keessatti qawween nuti walitti ergina wanni akkanaa eessa jirti tajuu nuu himu. Sheekh Usmaan waan ajaa'iba sin ta'u viidiyoon isaanii jira eegaa si milishaan naariyanii booda Sheekh Muusaa fi Sheekh Aadam faan waraqaa itti barreessaa ammuma masjiida sanii nuun jedhanii itti barreessine jedhe. Yoo Rabbii tokkicha sodaatanii dubbii tana jaanii ni jiran lafa kaan isaanis qabriin anaaf isaanis ni hammata. Akkan. Ammoo Akkan. tumsi ni jira. Tumsi jiraatus maatii miti. Dubbiin kana gandi aawulee kookkoo takkaan gandi aawulee ganda aawoo qabrii qubbii gabbaruudhaan beekamaa abbaa badhe sodaadhaan malee ture. Arraas barannee qabrii qubbii keessaa baafnee eejjannoo sunnaa irratti warra suufii wajjin tokko taana juullee hin taanu caala sunnaa irratti malee abadan hin dammaramnu warra jee qaabsaawaa jiru shakkii takkaan malee amanna kana. Waliin jedhaa? Wallaahi ilaalii arraas baruuf suufii maal jedhanii qaabsaawaa turanii deebi'anii nuufi suufiin tokko addaan hin qoodamu jechuun adeessee abbaan fedhe haa jiru. Kana dubbiin deebi'aniiti gareen as keessaa uumamtee ganda kana diiguudhaaf garee Shee Usmaan sheekha guddaa bira dhayxee imaama masjiida gandaa olle ittiin salaatinaa Shee Adam jee jedhanii dhufanii ganda kana waliin laaqan. Akkana laa. Yeroo sheekha guddaa bira dhaynee ganda guutuu buqqaasee yeroo dhayu akkamitti ani inni bal'oon qaba. Hajjaaj ibnu Yuusuf kan sahabaa gatee'uun jala salaatuu turanii rakkoo maalirraa hin kana ja'a sheekni jiru jechuudha. Hafidahullah. Arra toohida Shee Aadam daa'imummaan na keessan naqee na barsiise. Wallaahi uqsimu billaa yoo inni irraa garagalu naan jee yoo inni irraa garagale irraa garagalu. Sheekni keenya toohida usuula yeroo nu qaraasisurraa waan ajaa'ibaa waan sitti ta'u tasammuu keessan na barreeffame. Guyyaa tokko ganda kana keessatti anniyya hawaariyyaan seente hawaariyyaa wajji mormaa darasaa meeqa hawaariyyaan garagalfatte dhiibbaa irra godhee majliisa keessa sheekaa wajji kaariine jirti ni jira. Sheeka bar bakka masaalaa kanatti sheekni keenya akkana nu barsiise jeetiin bar deebisee hin jeen guyyaa tokko. Na dhageessanii? Sheekaan hin jeen. Akka Rabbii Rasuulaa jin jechuudha malee ana ragaan godhatinnaan jechuu na barsiisuu ture sheekni hafidahullah. Eessa jira sheekni guddoo hamaa ta'e jala deemaa ulamaa takkaa barsiiftee beeku. Hadiisaa fi Quraana jala yaa'an. Hadiisaa fi Quraana ijmaa sala saaliyaa jala yaa'an. Shee Aadam arrabsu, Shee Muusaa arrabsu, mee anaa dura fidaa isaanii taanee isaan arrabse eenyuun maqaa xureessuu dhimma biroo dila san tumsa ta'anii dhimma biroo haasaa haasaa ooluu miti. Bakka sheekkotti arrabsinee fi bakka salafiyyaan itti firqaa taate. Salafiyyaan ni jirti moo hin jirtu? Takkitu. Asichi hin deddeebin. Salafiyyaan ni jirti moo hin jirtu? Lafa nuu kaayu. Salafiyyaan ilaala sunnaan adda moo tokko kan jechaa ture lafa nuu kaayu. Nuti mirga jiraachuu hin qabnu. Akka Ahbaashii rakkoo nurratti hin godhin majlisni naannoo tanaa maaliif dhiibbaa jira san nurra godhaa? Islaamni akkanaa eessa doorsisni akkanaa eessa jiru? Sanarraa tarkaanfannee Finfinnee ji'a 2 turee majlisa dhimma islaamaatiin dhimma islaamaa isa jiru osoo hin ta'in majlisa mootummaan baaftee jirtu ahla sunnati wal jamaa kajuu isaanii wakkalamarraas borus abbaan fedhe karaa fedhe deemu majlisa dhimma islaamaa jiru hin beeku. Maaliif na gabroomse na doorsise. Izan san dhimma. Dhimma seeraati. San akka dhimma seeraatitti mootummaan nu kennite beekaa, abbaan fadhees biyya mootummaan jirtu irraa san keessa hin gallu. Waa'ee salafiyyaatii fi waa'ee imaama gandaa jalatti salaatinaa fatwaa godhamtee fi waan haraamessin kofoo fi jimaa nuti haraamessin, maallaqa biyya arabaatii fuudhee an ganda kanaan jallis osoo shawwada tokko hin ta'in lafa kaa'u. Yoo shawwanni dhufe immoo wanni wal dhaggeeffatu takka jirtu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hanganuma. Kaan je dubbiin da'awaadhaan wanni nuti yaanu maslahaan namni maslahaa da'awaa godhuudhaan. Biiftuu sunnaa, ibsituu dukkanaa.